عيد مبارك عيد مبارك عيد مبارك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akkuma beekamu sagantaan teenya itti fufaa jirti. Sa'a sagantaan ammaan tanaa sagantuma taphaati. Sagantaan tuni namni gaafii deebisee bishaan kana jalaa na jaabaa kan deebisaa isa wallaale bishaan kana keessatti mataan cuubamaa jechuudha. Gaafii tanarra nu dhiyaatu obboleettii teenya Suhayba. Gaafiin tiyya waan jettu nama lama kan abbaa malee uumame himi. Adam. Takka. Lisa. Harkatti. Gaafii deebistanii irratti sekondiitu isin qabama. Namni sekondii 5 keessatti hin deebisin ni qixaatama. Obboleettii teenya Saartuu Ibrahim as nu dhiyaatu dafee. Wayita ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam du'u Aayishaan umriin isii meeqa? Takka, 2, 3, 4, 5. Amma namni itti nu aanu obboleettii ta'e Faayizaa Ibrahim. Bukhaariin maqaan isaa eenyu? Takka, 2, Mukar. Muhammad ibn Ismail. ما شاء الله. Sekondii 3 keessatti deebiste. Namni itti nu dhiyaatu obboleettii ta'e dursituu Ruffaa. Dafi as dhiyaadhu. Maqaan Muslim eenyu? Takka, 2, 3, 4, 5. Maqaan Muslim Muslim binul Hajjaj. Muslimuma abbaa wajji Muslim binul Hajjaj. Gaafiin namni itti aanu badhaatu ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam Khadijaan wayita fuudhu Khadijaan umrii meeqaan isarra guddoo? Khadija wayita fuudhu Khadijaan umrii meeqaan isarra guddoo? 5. Deebisa. 10. Kanne. خديجة ويت نبي محمد صلى الله ويت نبي محمد صلى الله عليه وسلم يسيفودو عمري خدشانين يسر قدوده نمني تنوان وبلتي يا سهيبة أسديادو دفين دبرتي خيسة نمني أكان حديث أوديسة أنيو خديجة أبدا جرتي عائشة رضي الله عنها. Namni tunaan obboleettii tiyya Saartuu. Quraana keessa suuraan dura buute suuratan. اقرأ. سورة سورة الأعلى. قلم. سورة العلق. سورة العلق. Namni itti aanu obboleettii tiyya Liinaa. Ergamaan dura ergame eenyu? نبي الله نوح عليه السلام. ما شاء الله. Namichi waa'ee Rabbii keessatti Nabi Ibraahimin wal morme maqaan isaa eenyu? Takka, 2, 3, 4, 5. Maqaan isaa Namruuz binu Kan'aan jedhama maqaan. Maqaan ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam Quraana keessatti bakka meeqatti dubbatama? 4. ما شاء الله argattee jirti. Jechi ummiji jedhama. Ummiji maaliif ergamaa Rabbiitiin sallallahu alaihi wasallam ummiji jedhame? Waan inni barreessuu hin beekneef. Ife? Dubbisuu hin beekneef. ما شاء الله argattee jirti. Gaafiin tun deebisaa 4 of keessaa qabdi. Nin gaafadha namni wallaale itti aanutu deebisaa jechuudha. Obboleessa Sohiba kottu. Gaafiin tiyya waan jettu nabiyyoota maqaan isaanii yaarraa ka'u. Yaxyaa. Harkatte itti kan. Khabra nabiyyi maqaan isaa yaarraa ka'u. يونس. ما شاء الله. يوسف. ما شاء الله. Yacquub. Maasha Allah. Haa, takkaaf. Takka, lama, sadi, afur, shan. Nabiyyi maqaan isaa yaarraa ka'u. Isaan afuriinuma hin jiranii, takkaa tafe. Yaasaa. Ha? Yaasaa. Yas'aa. Maasha Allah. Taphni keenya kana fakkaata. Obboleen qiyyaa, waan nu daawwattaniif hedduu galatoomaa. عيد المبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.